miti ana jini sanaji makan subde mijiyo ay maal warakat dubiftu warakat ana miti tanni miti warakai kana di kajira isi kajira intal ya ariti adi sinjalatu oltanan durana witti godate rumde ay yero barame ga charra kana ne gudure amma tan si charra kana balle sunami wanni gal tunjirtu oltanan simfaru sin arino gadi mana isadaiti wanni gal tunjir oltanan na gudumde maralle borulle ay adi jarti jadi miti si kajira ay Nesuta mominatenya akkanatti khanyanyotte hillolini bultii namaa diiguunis waa waan bareedaadha miti atis rabbiin carraa keessumaaf fida mirkanii oltaanaan waan takka wanni itti balleessin jiru wanni hiikeessin jiru waraqaa ammaan tana fideef tanallee anaatutu akka barreessee fidu isa godhe malee innillee waraqaa fiduu barbaadeeti miti kanaafuu dhaabbadhu mee mommooteenya hin hiine mommooteenya mee dhaabbadhu akka khanyanyotte lolini tuni isinii obboleessiteetii maali ati sabbiin carraasiif kenna maal yaa mommooteenya akkana ta'uun amala akkanaa maaniif hin lakkifneyoo dhiirtii hedduudha maal taateyoo anaatu akka fiduuf goosise akkamitti guyyaanan asitti dhufee isii dubbise san hoggaan isii laaluu aara hedduu qabdii waan manaa baan agarte sanillee baay'ee amantee waan jirtuuf hedduun aara isirraa arkee bakka aara haa buufattu jeetiin anis dhaytootuma waraqaa barreessitee siin jaaladha siifiin du'a an siifiin gaggaba ani bariddaan sidha bakkaan sidha lubbutee yoo dhabe irra naa caala jettee jecha jaalalaa waraqaa gubbarraa kaaftee itti waa barreessitaa miti itti barreessitee ani iddaan bakkaan si hiiku ifi maal godhafaa jettee jecha garagaraa kana jettee jecha garaa isii jecha jaalalaa garagaraa itti fayyadamtee barreessitee ati fuutee isi beektu silaafuu isin dubbisuu beekti ani immoo boruu miti iftaan dhaqeetiin achuma laalu dhaqeetuma waraqaa kennitaaf waa takkan jettuun hingalu jettee siin jetti isiin hoggaa kana ati waraqaa ta'ee hayagaa eegana jibbite hoodo waraqaa ta'e fatti waraqaa akkasii fidu ittiin himaan jee waraqaa sii fidu qabaan jeen beeytaanis akka isii fakkaadhee lolee kanaafuu waraqaa gudeessee iftaan dhufeetiin si laalaan jeen iftaan san dhufeetiin dhaqeetiin laalaa anaatu dhaqee waraqaa san dubbisaa fi jechuu hogga san jaalala ati qabduuf kana hunda akkasitti dubattee ol taanaa kennu atummaan naa hubadhu atummaan mala kana na jalaan jijjiiren dhalaa malaan galchan malee wanni fala godhanii galchan hin jiru dhalaa malaan galchan falaan hin galchan dhalaa kanaafuu akkasitti ati tanuma qofa naa godhi boru annin deema amma boruu dalagaa nin deema iftaan maali boqonnaadha isaanii iftaan dhufa iftaan hoggaan dhufe anaa isii bira deema ati akkasuma aara haa buufattu jeetiin anis akkuma isiin tasgabboytuuf waraqaa akkasii fidunaas siif godha je'eeni akkasitti isaan dhaqee waraqaa haala kanaan barreessee akka fidu godhe jechuudha guyyaa san hanga amma isin hundinuu akkanan na sobdan jechuudha way ka'aatu manarraa ba'a mana kiyyarraa isin hunduu sobduu sossobduudha kijibdoota kaanarraa ba'a atumaan naan jeemi si fuudhuu deema kaanarraa ba'a marma kiyyarraa mee narraa fagaadhaa kaa deema ba'a harkaati isin hin danda'u narraa ba'a mee isin hin naqu yaaddetii sirraa baanaa hin jarjarin dhugaa mana keeti nuti michoo asii qabnu fudhachuu dhufne malee mana keettillee galuuf hin dhufne sirraa baanaati moommoteenya dhiifama garuu haalli itti jirtu kun gaariidha miti karaa rabbii keetii deebi'i ta'uu badhu namatti balleessitee hunda dhiifama gaafadhu haalli kun gaarii miti karaa kanarraa deebi'i waa hunda rabbiin namaa kenna malee ilmi namaa wanni haasidummaa fi nama jidduu waan hin taane uumuudhaan wanni arkatu hin jiru wanni atitti jirtu kun gaarii miti irraa deebi'i moommoteenya nagaatti ansi biraa deemaan kanumaan siin ja'a way inamaa maxawwaan irrattaa ta'u yaa nama gaarii akkasi deemee ammoo singalchuutiti way amala kiyyaa sinaqa deemee sinaqootiti deem fagaadhu bayi marma kiyyarraame bayi aya baane sirraa mana keetirraa manni waa keetiillee miti kireeffattee jiraatta maleedha biyya namaa keessaa mana maal qabnaa miti mana kiyya hin jiin baane sirraa bayi sinaquu sanuu maallaqa kiyyaan hin kireeffattee jiraadha malee wayi keetiini deem bayi mana kiyyaan kan maallaqa kiyya kafaletti aya rabbi rahmata siyaa godhu nagaatti yaabu wanni ni sii godhu danda'u hin jiru intal ajoytu kaybay atis kaybay mana kiyyarra kaybay gowwitti kaybay manuma kiyyarra mee maal taate yaaqi namaa hin fakkaattu way turinaatiyyaa
Wayiturinatiya arrantana eessa deemta wayiturinatiyaan harka arrantana gammachuu bakkaaniif kaa'uun qabu eessa barkara yuutta si barbaadeetiin sida wayiturinatiya eessa baddeyoo. Wayiturinati way akkas turinati deemnee bareeda anta ganama namaaf jecha akkasitti dhiisanii harka darbanii biraa deemanii nama ta biraa irraa filatanii galgalatti deebi'anii miti deemta biraa barbaadadhu deemqa warra kalee isaaniif jecha na dhibbesan san barbaadadhu anaa miti muudhiin irra qabattaasa ay bakka tasa kara waan agarraa muudhiin irra qabatta. Yaa turinatiya hangaan si jaaladhu numan beektu maali jaalala keenya sana eessatti agaddeeti maal taati maaltu si jijjiira akkanatti. Wanni na jijjiire moo nana dhis na yaadachiisin ammallee barra kalee miti dhangaddumaa guyyaaniin osoon akkasii sii ba'uu dhiiftee na biraa kutte ni dagatte silaafuu qadirame firooma maali isii wajji deemtu kun warra eessaati eessaa dhufte hoo fira keessanii maal sii taati. Isiin tuni hiriyaati yata gaafa ijoollummaati amma biyya alaarraa dhufte. Hiriyaati yata gaafa ijoollummaa hogguu jettu kam naaf hin galle. Yaa turina dhiifama naaf godhi rabbiitu naaf si waliif hin qoodini. Jaalalleeti yata ijoollummaa wal jaalachuu tureetu amma dhufe. Atis rabbiin kanarra caalu siif haa hiru kanuma siin jechuufis si taskure. Dhiifama naaf godhi turina. Maal jechuu keeti firooma si dhiisaatiin isii filadha jechuu keeti eegaa isin biyya alarraa dhufte maallaqa qabdimi si dhiisaatiin isii filadha jechuu keeti akkanuma immoo firooma maali akkanni. Yaa turinaa teenya dhiifama naaf godhi gandaatutu isii fuutu malee naan jechuu jiranii. Egaa ajaja warra keenyaa diduu hin danda'u dhiifama naaf godhi yaa turinaa. Daa'immoo firooma daa'immoo akkanni gaarii naa miti amma isiitu hiriyaati yata ijoollummaa jetteeti isiif jecha na dhiisuu deemta taa'ii firooma akkanni gaarii miti daa'immoo. Firoomaan oofi kaani deemna maali isii wajji dhaabbattu tun obboleetii teeti walillee nun barsiiftu. Lakkiyaa kulleetiyya fira keenyaa miti michiyoo ollaa keenyaa takka ollaa keenya. Haay michiyoo saahibtitti teeyyaan sanii tana michiyoo xiqqoo tanamu way daa'ima tana saahibtitti teessi jaadi. Isuma sani anoo dhufe achuma na eegi firoomiitiyya hin dhufine achuma na eegi. Haaya dafii as deemigaa. Dhufe lubbuun tiyya xiqquma naa obsi xiqqu. Dhiifama yaa turinaa teenya dirqame amma gaaniin deema dhiifama narran ilaalin dhiifama naaf godhi deemeetiin jira. Amma akkanatti osoo nan si kadhadhuun na biraa deemte jechuudha akkanatti deemte jechuudha deemaaya ati sujiiteen hirkatta deemaaya. Kadira silaafuu kadira min irraanfatu kadira ni irraanfata duruu irraanfatte osoon si jala ba'uu na dhiifteen deemin siin jee akkasii harka na darbitee na biraa kutti. Arraan tana afaanuma kamiini jaalala teenya san hin beektu maalla teenya san hin beektu jettee naqqoosta. Ani maali dhagaa bakka takka kaanii itti deebi'anii akkuma fedhan darbanii akkuma fedhan fudhatan anuma duraa maqe. Ittaan uffata kiyya wayaatte. Wayi nama jette boommoo teenya baga jette galatoomu kun olaal si dura jira. Keessa barbaadadhu uffata kee hamma takka yoo keessatti argatte uffata dhabaafin uffata kee hataa yaa muummoo teenya keessa laalladhu wajji turan malee ilma namaan baran jaan duraanu wajji turuu keedhaa gubbaan gaarii manuma kiyyarraa narraa gabbayi sirraa bayi muummoo teenya baga waliin wajjiin turree wal barre sirraa bayi nagaatti deembayi mee nagaa kee hoobiitii nagaa maal qabdaanii. Deemiti magabbaynarraa. Siya araramaati. Edaati takkanaati miti bagaan si bare. Yaa turinaati yaa hedduun si balleessee dhiifama naa godhi. Yaa gaarii keenya. Badii fudhachuun kee yeroo dabartee jirti amma kispaartee jira badii fudhachuun kee. Ammaan tanan kee balama firraa dhiisa anaaf yaati obboleeyyani. Dhiifama gaafachuu kee kana yeroo itti dabartee jirti. Firraa dhiisa amma bilaash waan dhiifama jettee mataa qabduu miti.
Ammaan tana anis ija banadheetiin jira. Dabri biraanis akkuma ati na darbitee deemte sanitti gara kurtiin bayini xilaa qabbaate jiran anis akkasumatti muradhe hafe anis. Arraan tana deebitee dhiifama deemii ashangulliitii ijoollee barbaadadhe jettee taphatan geemiidha moo geemiidha kanarraa uumu jirta biraavo haala eegi jabaadhu. Yaa tolinaatiya akka feete ati yattus an abdii sirraa muradhu gaa'ee haya arraan tana dhuguma anumaa balleessee anumaa tuutu akka malatti si madeessee haya abdiin muradhu gaafa naaf deebituu si eeggadha. Akkana jettee bittin biyya obboleessa kiyya yeroo wal dabartee jirti. Wanni abdii godhan bar waan ifii darbanii biraa deemanii miti. Waan osoo jaalatanii itti rarra'anii fudhachuu dadhabanii abdii irraa murre malee waan ifii darbanii deeman abdii wanni itti godhan hin jiru. Abdii wanni irra kaatan hin jiru. Siyaabaa. Mommoo wayihumaa siin jette mirkanii teenya kara kutaati jirtuu fiigaaticha godhe. Lakkii humaanaan hin jenne mirkan keenya. Ittuma dhiisimeeti. Bagaan arge mommoo. Idaanna'uma kiyya jaaniitu jawweetee jalaan nama nyaata. Dhiisi mirkanii teenya irra laalinii ilmi namaa kan dogoggorran jiru isis nafsiyyaa isiitii fi shayxaanaatitti taphate kana isii godha. Rabbi ifaa hubachiisu rabbiin haa qaceelchumee dhiisi irra laalinii du'aa'uma godhiif akka feetes taatu. Dhiiga keenya eessa waa murreef irraa darbinaa miti. Rabbi haa qaceelchu. Rabbuma kadhannaaf. Dhiisii Ameerikaan akkaata jettu kana osoo jaanii gaaruma meeruma dhiiseeti. Assalaamu alaikum waltaana. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أرانتنا إنيو نركا خلتي يا نارفي. Diva mana gode waltaana kiyya anas sibballeese diva mana gode. Way hottume naasiin hammadhaa maaliin dhiifama sii godhaan humaa duraanuu sittiin aarre hulleetiyya baga nagaan naaf dhufte akkami nagaa fayyanaaf qabda wayan gaatiin irraa turte waan an tahaa jiru mee nagaa qabda fayya qabda. Nagaan qaba fayyaan qabaatu yoo naga qabda waltaana kiyya dhiifama naa godhe anas sibballeese. Way mirkaniitiyya an duraanuu siin jee barsittiin aarre waa takkana duraa hin boo'ingaa amman tana baga nagaan naaf dhufte akkami nagaa fayya qabdaati hin boo'ingaa na duraa hin boo'in waa takka ani aara tokko sittiin qabu abshir baga waa hunda hubattee naa dhufte mee mirkanoo. Mirkanis dhufee jira gamas taa'ee TV ilaalu jira kutaa TVdha. Haya mirkaniitiyya rabbiin baga nagahaan sinaaf fide alhamdulillah galanni fansaati alhamdulillah kanuma sinaaf fide khottuga mirkan bira dhayna qobataa jiraami. Haya deemtaa waltaana kiyya shaayin irra isinii kaa'ee isinii fida waan dhuytanii isinii fida. Atu amma dhufte maaltu si darariyaa mirkaniitiyya khottu nurraa dhiisi. Waltaanayyee mirkanachitti osoo waa takkan dhugin dhufe anaa isinii fidaa deema. Amaa rakkoon qabu waa takka dadhabbiin qabu deema. Way akkamitti biratti maree mirkan osoo waa takkan dhuyne. Haya deemgaa narraa hin turin gaa yaa lubbuutiyya narraa hin turin hedduun si yaade yeroo dheertuu adda ture hedduun si yaade narraa hin turin. Kaagaa wal kaana akka nama aara hin qabne bakkeessite kana nan qaanfachiisanii. Wallaahi mirkaniitiyya an aara takka sittiin qabu yoom manaaf dhufte je'eetiin si eegu jira malee aara takka sittiin qabu narraan turinii dafii qottu qoosaa dhiisaa dafii narraan turinii dafii qottu. Haya yaa lubbuu kiyya sirraan tura ammaan dafii siif dhufa ammaan siif dhufa. Haya deemgaa mirkan irraa turre deem mirkan irraa turre.